بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الوهاب الرحيم التواب، وخلق الناس كلهم من تراب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أنزل عليه الكتاب تبصرة وذكرى لأولي الألباب، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآب، وبعد. الله يا الله ذو العرش المجيد، nuuf يا ربي الدنيا fayyadu. الله يا الله ذو العرش المجيد، nuuf يا ربي الدنيا fayyadu. بسم الله jedhee jalqaba waa hunda, mootii mootowwanii kan ta'e abadaa hinduun dulloomuu daa'iman abadaa, namni sitti hirkatee eessaa karaa badaa. Nuu tahi yaa Allah waliyan murshidaa, yaa khaalikal khalqii rabbi yaa samadu, nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. نحمدك الله مولاه ما أردف سما فارو ربك ياها يوم تكما دما. ربي نبداسي أمنتا إسلاما addaan hin qoonne hunda ilmaan namaa. Faaruun keeti yoomuu rabbi yaa samadu, nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. اللهم صل وسلم ربنا على حبيبنا رسولا مبينا وآله وصحبه kan gamaaf gamana irra haa jiraatuhu tolli rabbii kennaa. Kan cinnan hin qabne rabbi yaa waahidu, nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. الله يا الله ذو العرش المجيد، nuu fedhi يا ربي الدنيا fayyadu. الله يا الله ذو العرش المجيد، nuuf fedhi يا ربي الدنيا fayyadu. السلام عليكم يا obbolaa aakiraa ورحمة الله kaabaa fi kibbarraa وبركاته walaa gahu maraa. Akkam nagaha jirtuuhu obbolaa aakiraa? Baga jiraattanii geettan guyyaa har'a isinaatifatuuhu awwalaa faakiraa. Ergaa wahii qabaamee dhagahanarra naafaa taasisuu rahmaan ergaa bu'aa qabdu, nuu fedhi yaa rabbii addunyaa fayyadu. Ergaan kiyya kunoo maalummaa toohida, qalbiidhaan na caqasaa kan xiqqaa fi guddaa. Afaan qofaami qalbiidhaan beekuu qabda, toohinillee yoomuu numa fayyada, toohinillee yoomuu numa fayyada, addunyaa faakiraa qaba bu'aa guddaa. Nuuf galchi yaa Allah dhul arshil majiidu, nuuf fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. الله يا الله ذو العرش المجيد، nuuf fedhi يا ربي الدنيا fayyadu. الله يا الله ذو العرش المجيد، nuuf fedhi يا ربي الدنيا fayyadu. Yaa nama toohida rabbii qabdu, laadiiseentus gammachuu malee naasuu hin qabdu. Jabaadhu khayrii carraaqadhu, yaa nama hiree addunyaa qabdu, nuu fedhi yaa rabbii addunyaa fayyadu. Jabaannee shirkii irraa haa baqannu, akka boru jannata rabbii guddaa argannu. Wallaahi gabbaramaa rabbii malee ka biraa hin qabnu. Alhamdulillaahi gidee ulamaa'ii hin qabnu. Yoo waa nu dhibanis akka irraa waa barannu, nafsiyaateen ta walii gad uttaaltu ammaarree haa qabnu gizeen akka borna jabaanu. Ati nu sattarii rabbi yaa samadu, nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. الله يا الله ذو العرش المجيد، nuu fedhi يا ربي الدنيا fayyadu. الله يا الله ذو العرش المجيد. Nuu fidi yaa Rabbii addunyaa fayyadu. Amriin Rabbii hin jajjabaata mee koottaa gara salaataa. Jabeennis jiraatu ammaan ammaan adda baata yaa islaamummaa faaya jannataa. Ka isiin argannu bara salaataa yoo isii dhabde jannamtu si nyaata. Yaa Rabbi nu baas abbaa rahmata sitti waywaanne yaa waahidal ahadu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Ummanni keenna wayta salaata bitaa mirga guuteetumaan salaata gariin achii gabbayee haraamuma nyaata. Dhiiroo dubbiin hin jajjabaata. Biiroo duniyaa irraa gam jiraatta aakiraa dagattee duniyaan maa maraatta. Namni aqilii qabu maaf uf dagata kanaaf ati uf dagachuun qabdu nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. Faaruun kan rabbiiti isa faarfanne ka islaamummaa badhaafamne kanaaf isa faarfanne yoo nuti shukrii isaa daganne akka kumatee nurraan fudhanne. Aqlii fi fayyaa irraa waa nuuf hin hafne ammas yaa Rabbi sitti hirkanne. Galateennas nu tolchi akka hin rakkanne Rabbii samii dachii uumtee qabdu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Waan carraaqate argata namu Rabbiin makluuqa tokko hin zollamu. Miidhaa namaa ittin haajomu. Haqqii malee tokko hin miidhamu. Guyyaa jazaan namaa galfamu jannataan nu shallami. Yaa hakiimu yaa waduudu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu Nuu fidi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Rabbi nuu kenne diinii rahmata namni isaan bulee jazaan jannata. Diinii waa hundaa furmaata wallaalaaf garii bira rakkata. Kanaaf rakkoo isaa wajjin dhiphata halkaniif guyyaa yaaddahaa jiraata. Rakkoo maraa nu baasi yaa ahadu nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu. Nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Yaa Rabbi yaa Hakiimu keettu caala karaani Nasriidiin nu fidi nu gammachiisi maraani. Diin Rabbitu tiysaa waa hin malle baduuni hin dhaamsina yoo jenne eessaan dhaamti aduuni. Anatu isa tiysa jedhe Rabbiin akkana beeki. Narraa fudhuu yaa warra aqlii qabdu nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu Nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu. Allahu yaa Allah dhul arshil majidu nuu fedhi yaa Rabbi addunyaa fayyadu.